Gorsa jaalalaa dhaggeeffadhu si fayyada. Homaa tokko simmi. Jaalalli siif maalidha? Yookiis anaaf maalidha? Gaaffii keessitu deebisuu danda'a. Anaaf jaalala kennaa eenyuyyuu naaf kennuu hin dandeenye. Haatis ta'e abbaan kennaa ganama Rabbii yookiis Waaqayyo naaf kennedha. Jaalala bituu hin yaalin. Jaalalli siina bitu malee. Yoo jaalala bitte guyyaa tokko si dhiisee deeme waan ittiin jaalala sana bitte yoo dhabde jaalala dhabuu dandeessa. Yeroo wal fakkaataa keessatti nama lama yoo jaallatte filannoon kee isa duraa osoo hin taane isa boodarra jaallatte ta'uu qaba. Sababiin isaa osoo isa duraa dhugaadhaan jaallatte ta'e isa lammataa onneen kee hin keessumsiisu ture. Kanaafiyyuu nama lama wal faana gaafa jaallattu isa boodarraa sana jaalladhu. Ani hin jaalatin siin jechuun barbaada jaalala sobaa. Bor karaa darbaa si dhowwa. Yeroo jaalallee baafachuudhaaf jettu dursa ulaagaa lafa kaawwadhu. Dursa madaali. Qoriis ilaali. Sababii ati nama qortuuf yookiis jaalallee baafattu sana dubaras ta'e dhiira kanatti qortuuf amalli namaa hin beekamu. Borii si iddee yookiis si kuffisee deemuu danda'a. Kanaafiyyuu ulaagaa lafa kaawwadhuutii sana booda jaallachuudhaaf barbaadi. Furtuu onnee jaalala dhugaa harka keettiin bantee cuftuu jaalala sobaatiin onnee kee banii. Furtuu onnee jaalala dhugaa harka keettiin bantee cuftuu jaalala sobaatiin onnee kee banii. Sababiin saayyuu miidhamta. Dhiira yookaan shamarree yeroo ammaa maalummaa jaalalaa osoo hin beekin namumti sin jaalladha waan jedhuuf tole jechuudhaaf jaalala sobaa eegalu. Garuu dhumni isaanii fokkisaadha. Ani nama hundumaa hin jenne. Garuu waan faashinii sitti fakkaateefan jedhe. Jaalalaa jedhanne xinnaanis guddaanis deebi'e. Gaafa nama tokko waliin jaalala eegaltu bor nan jijjiira jettee hin eegalin. Sababni isaayyuu namni uffata jijjiirrata malee nama jijjiiruu hin danda'u. Maaliif kan jijjiiramu jaalala osoo hin taane uffatadhas. Jaalala filattee itti seenta osoo hin taane jaalalatu osoo ati hin beekin si filatee sitti seenta. Nama kamiin waliin jaalala gaafa eegaltu nama sanarratti kan biraan jaallatiin tokkichuma yookiis tokkitti masiifataatu. Hiyyeessa waliin jaalala eegaltee sababii hiyyummaa isaaf jecha addaan hin bahin. Maaliif yoo jette hiyyeessi yookaan sooressa kan uume Waaqayyo. Kanaafiyyuu Waaqayyoon ofitti hin gaddisiisin. Jaalalli siif maal akka ta'e hubadhu. Jaalala jechuun wanta namni kamiyyuu qoree bira gahuu hin dandeenye gabaabaa. Jaalala jechuun bantuu fi cuftuu jireenya dhala namaati. Jaalalli nama jaallatee sana dhugaadhaan jaallachuu jechuudha. Namoonni bara kanaa jaalalli dhugaan eessaa argamaa jedhu yeroo hedduu wal harkaa fuudhanis ashabashabu. Garuu gaaffiin isaanii sirriidha. Deebii isaa jaalalli dhugaa harka kee fi harka koo irra. Onnee kee fi onnee koo irra jira. Fagoo sitti hin fakkaatin. Ati jaalalatti osoo hin taane. Ati jaalalatti osoo hin seenin dura dhugaan maal akka ta'e hubadhu. Erga maalummaa dhugaa addaan baaftee hubatte jaalalli maal akka ta'e hubachuu dandeessa. Jaalalli dhugaan hin jijjiiramu. Garuu jaalalli dhugaan nama jijjiira. Jaalalli dhugaan hin jijjiiramu. Garuu jaalalli nama ni jijjiira. Jaalalli dhugaan sobaan dhugaa hin jiru. Jaalalli dhugaa keessa sobni hin jiru. Dhugaa qulqulluu qofa. Walumaa galatti jaalala jechuun bareedina barbaaduu miti. Faayidaa barbaaduu miti. Ejja yookaas fedhii foonii barbaaduu miti. Yeroo fayyaa qabaniif yeroo gammachuu qofa wal hammachuu fi waliin jiraachuu miti. Waan jaallatan ta'eef jaallachuu miti. Namni wal jaallataaf jaallachuu miti.
waan siif biteef atis guyyaa eegdee liqii deebistuuf miti. Bifa nama sana laaluu miti, qabeenya barbadu laaluu miti. Jaalala dhugaa jechuun waan hundumaarraa qulqulluu kan ta'e, waan hundumaarraa bilisa kan ta'e, waan hundumaarraa walaba kan ta'e. Fakkeessoo osoo hin taane dhugaa jaalalaatiif jecha hiyyeessa jaalladhu. Bor wajjin horattaa iddoo guddaa ga'uu dandeessa. Yeroo gaddaa gammachuu, rakkina wal cina dhaabbachuu. Kan ofiin argine nama sanaaf hawwuu. Obboleessa keetiif dabarsitee lubbuu kee kennuu. Obboleessa kee, jaalallee kee nama kan biroo rakkina keessatti argitee hin jibbin, hin cigayin. Bor keessaa ba'ee iddoo guddaa ga'uu danda'a. Rakkinni irra obboleessa kee, jaalallee kee irra ga'e bor akka sirra ga'u beekta taanaan har'a hin cigayin. Nama jaallatteef kabajaa fi ulfina kennuudha. Kana hunda cabsitee jaallatti deemta taanaan jaalalichi hundee hin qabu. Bor buqqa'ee bada. Sababiin isaa jaalala sobaa waan ta'eef. Boris boossee imimmaan lakkuu harcaafatta. Yeroo sana namni si gargaaru hin jiru. Qofaa kee jiraattee, qofaa kee imimmaan harcaafta. Imimmaan harcaaftu situ ulaagaa siif kennamee fi siif taa'e hundumaa cabse. Eenyutu wabii itti siif darbaree. Har'a garuu jaalalli maal akka ta'e erga beektee, dhugaanis maal akka ta'e erga beektee, sana booda nama jaallattu haadha keessa ta'e, abbaa kee, hiriyyaa kee, jaalallee kee adda baafachaa jaalladhu. Yeroo sana hin miidhamtu, hin kuftus, miidhaanis ta'e gudaatiin sirra ga'uu hin jiru. Kana cabsitee garuu nama miidhuuf balleessuuf ittiin deemin. Bor salphattee dugda duuba buutee argamta. Yeroo sana furmaata dhabda. Wayyoo jettee imimmaan lakkuu harcaafta. Har'a garuu dammaqi. Jaalala dhugaa nama jaalladhu, jaalala dhugaa biyya jaalladhu, jaalala dhugaa ofii keessa of jaalladhu. Macaafni qulqulluun nama akka garaa keetti jaalladhu garuu hin amanii jedha. Jaallattuyyuu nama garuu hin amanii. Garuu jaalala dhugaa kenniif. Gaafa hundumaa burqituu jaalalaa banii laadhuuf. Sababiin isaa jaalalli waan kamirratti hundaa'u. Jaalalli qulqulluudha, of danda'aadhas. Abdii fi amantiin hafanii jiraatu. Isaan sana keessaa garuu jaalalli hafee jiraata. Kanaafuu gaafa hundumaa nama jaalalaa ta'e. Jaalladhus, jaallatamis gaafa hundumaa jaallataa ta'e argame. Gaafa hundumaa nama jaalala qabu ta'e. Sababiin isaa jaalalli hafee hanga bara baraatti waan jiraatuuf. Waan na dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Qopheessitee kan isiniif dhiyeessite Saaraa. Asirratti kan isin argattan gaafa hundumaa chaayinaala kan hordofuu barbaaddan seenaawwan, gorsa akkasumas walaloo qeeqaa, walaloo jaalalaa, walaloo tokkummaa, walaloo biyyaa akkasumallee aadaawwanii fi duudhaawwan oduuwwan guyyaadhaan guyyaatti isin bira argachuu yoo barbaaddan chaayinaala kana sabiskiraayib godhaa nu hordofaa. Shalom.